Abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa poolisoota tiraafikootaa fi to'attoota tiraafikaa godinaalee Oromiyaa 5 magaalaa Jimmaatti leenjii to'annoo nageenyaa tiraafikaa kennaa jira. Lammaa Gammadaa. Abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa dhaadannoo dogoggora kootiin lubbuun nama tokko balaa tiraafikaatiin hin bahu jechuun sochii cimaa taasisaa jira. Haa ta'uutii garuu odeeffannoon hammeenya balaa tiraafikaa dhaabilee samqubnamtii garaagaraatiin kennamus guyyaa guyyaatti garuu lubbuun namoota hedduu balaa tiraafikaatiin bahaa jira. Ragaan abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaa irraa arganne akka mul'isutti ji'oottan saglan darban keessatti lubbuun namoota 1,600 yommuu bahu balaan qabeenya irrattis qaqqabe qarshii miiliyoona 121 gahee jira. Balaa tiraafikaa kana hir'isuudhaaf qaamolee poolisii tiraafikaatii fi to'attoota gutaa lixaa godina Shawaa Kibba Lixaa, godina Jimmaa fi magaalaa Jimmaa, Boonnoo Baddallee fi Lu'a Baaburaa irraa walitti babbahaniif leenjiin magaalaa Jimmaatti kennamaa jira. Leenjiin magaalaa Jimmaatti kennamaa jiru kunis dambii fi qajeelfama geejjibaa to'annaa hordoffii irratti qaamolee nageenya tiraafikaa akkamiin teeknoolojii haaraa riikardii fi gulantaa adabbii hojii irratti oolchan jechuun mariin gaggeeffamaa jira. Leenjifamtoonni hubannoo leenjii kanarraa argatan hojii irratti jijjiiruun reekardii fi adabbii haaraa irratti kanneen xiyyeeffatan hojii irratti oolchuuf hubannoo isaan argatan kan isaan gargaaru ta'us dubbatanii jiru. Karaa guutuu ta'een hojicha kana galmaan ga'uu dadhabnaan balaan dabaluu ni mala. Mirgi lammiilee keenyaas ni kabajama jennee yaadnu waan ta'eef dambiicha karaa guutuu ta'een hojii irra oolchuunis shoora qabachuudha qaamni to'atu. Konkolaachisaan tokko asitti balaa geessee bakka biraatti bada. Kun kana keessaa bahuun danda'u yeroo ammaa jechuudha. Akka biyyaatti waan jiruudhaaf eessuma dhaqee dhokachuu danda'u. Adabbiin duraan jiru qarshiidhaan kan ol ka'e malee nama kan barsiisu waan hin taaneef dambii amma bahe kanarraan rakkoowwan kanaan dura turan hin hiikkatu jedheen abdii qaba. Mallattooleen tiraafikaa bakka barbaachisaa ta'anitti dhaabbachuu hafuun isaaniis akka rakkootti hin ilaalan. Kanaaf naannoo sanarrattis xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu waan qabu natti fakkaata. Abbaan taayitaa geejjiba naannoo Oromiyaa dhaabbata Daaftek Sooshaal ICT Soolushin waliin ta'uudhaan teeknoolojii SMS'iif ragaan adabbii to'annoo tiraafikaa iddoo tokkotti adabame akka daataa beezii tokkoon to'atamu gochuuf hojiin cimaan hojjetamaa jira. Hojii gaggeessaan kaampaanii Daaftek Sooshaal ICT Soolushin obbo Sooshaalaa Bayyanaa ragaan adabbii to'annaa tiraafikaa kanaan booda sarvarii tokko jalatti to'annaan akka irratti gaggeeffamu dubbatanii jiru. Naannoleen hundi seentiraal daataa beezitti fayyadamaniitoo wal quunnamu jechuudha. Oromiyaa keessatti kan adabame daataan sun naannoo Amaaraatti mul'ata jechuudha. Naannoo Amaaraatti kan adabame daataan sun naannoo Oromiyaatti mul'ata jechuudha. Kuni tiraanspoortiin daangaa waan hin qabneef naannoo kukkutee waan deemuuf kuni ragaan adabbii kun bakka tokkotti daataa seentarii tokko irratti argamuunsaa faayidaa guddaa qaba jechuudha. Abbaa taayitaa geejjiba naannoo Oromiyaatti daayireektarri to'annaa nageenya tiraafikaa kan ta'an obbo Kababoo Gaaradoo to'annaa tiraafikaa keessatti poolisiin tiraafikaa fi qindoominni to'attoota tiraafikaa abbaa taayitaa geejjibaa keessa kanneen hojjetan qindoomina addaatiin hojjechuun balaa tiraafikaa hir'isuuf leenjiin amma kennamaafii jiru kun ga'ee guddaa akka qabu dubbatanii jiru. Qaamonni kun lamaan yeroo yeroodhaan wal arganii ragaa walirraa fudhachaa balaa tiraafikaas waliin iddoo balaan baay'inaan ga'u itti waliin ta'uudhaan jechaadha. Akka qindoominaan to'atan waliin akka socho'an yeroo hundumaa fi akka jijjiirama fiduu danda'anitti waliin akka hojjetanidha jechaadha. Kan kallattiin kenname akkaataa kanaatiin leenjiin kan kennamaa jiru ta'uusaati.